Baasaa jechuu kan kootii miti. Baasaa jechuu kan kootii miti. Riitanii? Baasaa, ajjeesaa jechuu kan kootii miti. Yoomillee ajjeesaan jedhan. Du'a ilma namaatitti hin gammadu. Du'a ilma namaatitti an never hin gammadu. Yoomillee taanaan jechuudha. Hin jarjarinaa, isin gorfadha ammallee. Hin jarjarinaa. Akka nama umriidhaan isinii ol jirutti, akka dullattii waggaa 50 takkatti hin jarjarinaa. Obsaa. Akka nama isin dura waggaa 30 dhalateetitti hin jarjarinaa, ijoolleen tiyya. Warroonni waggaan keessan 25, 26, 27 keessa jirtan. Hanga 18, 16 keessa jirtan. 14 keessa jirtan. Hin wannan jedhinaa. Jedhanii obsaa. Obsaan arangoromsaa dhugaa. Bullee oolchinee irraa baafanna. Jedhanii. Lubbuu namaa ajjeefneerra jedhaniitiin ka hadaa keessatti qara amaarri qaltee achi darbiteetiin jette fudhanii fidanii isin hin burjaajessin. Kanuman isinin jedha. Amma intalan kun ofaaffii jettu sana jechuudha, as jala jirti, bareechi isin dhageeffadhu, abiibtii tiyya. Aniin onnee akka kan keetii san argitee, onnee akka kan keetii san miskiina irratti argitee, miskiina irratti cabsi, balleessi, ibiddaan gubi, maaliyyoo godhi, akkasiyyoo godhi, jedhu san qabu. Bara afaan keessanuu nun galu yeroo yeroo. Yeroo amma afaan keessanuu nun galu. Anaaf warra afaan isaaniitu nan galu. Afaan maal dubbataa jiran jedhe sin maal haasayan. Itti galchee maal haasayaa jiran jedhu, akka maal haasayan, maal dubbataaran. Nan gala afaan isaaniitu. Aadaan kenna waladda, akkitti bullu waladda, akkitti uffannu waladda, akkitti gallu waladda, akkitti deemnu waladda, akkitti gumaa baafannu waladda, akkitti ajjeefnu waladda, akkitti ajjeesisiifnus waladda. Bareechisaa na beekaa. Dubbachuu dadhabe malee jechuudha. Dubbachuu dadhabe malee Arsiin tuqaan jaalatu. Akka isin arraban jaalannu nuti Wallooyyeen arraban jaalannu isin jettan kana jechuudha. Arsiin tuqaan jaalatu. Arraba feetanii tuqaan jaalatu. Tuqaa hagana lafaa kaanii nu tuqan hin feenu nuti. Kanaaf beekaa usne, bara baana jechaaf usne, mala dhoofna jechaaf usne, itti ilaallanna jechaaf usne jechuudha. Kanaaf obsaa, obsaa, gootawwan koo, sanyii leenjisoo diigaa nuuf obsaa, warri dhoombir nuu obsaa. Iltanii sanyiin dhoombir jechuudha. Hiika dhoombir hin beektuudhaaf nutti roorristi. Obsaa, cadhisaa, hin wacinaa. Warra wal bade gumaa jannaatitu bada. Argitanii, warra wal bade gumaa jannaatitu bada. Tokko ta'a, wal qabadhaa, wal dhageeffadhaa, karaa baatanitti, karaa galtanitti. Dubartoonni keenyas hin wacinaa. Afaan zim cadhisaa gadi. Indoom ka ajjeestaniyyuu katumtaniyyuu hin baasinaa asirratti. Ka ajjeeftaniyyuu katumtaniyyuu hin baasinaa asirratti. Hin baasinaa asirratti. Maal godhuu baaste? Ramadaan kariimii irratti ol baastan, yeroo baastan hin beektani maal isin Ramadaan kariimii irratti ol baaftani. Achi kaayaa, gallery keessan keessaa taa'u. Ramadaan kariimii irratti ol baaftanii jechuudha. Ramadaan kariim yeroo waliin jennu ni jira. Barni beektanii miti. Yaadannoo waggaa waggaa jechuudha. Yeroo waggaa waggaan ixaan aarfannee, yaa gurraacha gadaa garbaa, tokkichi magaa dhibbaa, bishaan bunaa nuu roobi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi kiyya, bishaan bunaa roobi, bishaan bunaa roobi yeroo jennu ni jira. Kanaafuu isbaru yaa banaat, obsu, obsaan aanan goromsaa dhuga. Lubbuun nama kennaa tokkichi garaa nu nyaatti. Ajjeefneerra ka jedhaniif, gudeenneerra ka jedhaniif ammoo duuti nuuf haarayaa miti. Duuti nuuf haarayaa miti. Guyyaa takkatti nama 12,000 fixannee jirra jechuudha. Kanaafi kana muramnee kanatti dabalannee jirra. Duuti nu haarayaa miti. Maal, namni siree irratti hin du'u? Ajjeesanii warri jettan siree irratti hin du'u namni. Bookeen nama bookeen bar bookeen ciniintee nama ajjeestu. Bishaan hudhee nama ajjeesu. Tasa adagaa konkolaataatiin hin du'u namni. Kufee hin du'u namni. Obsaa kaa hayi, maaltu isin bararraasa? Duuti eega haaraa hin taane. Du'aaf hujaan fudhatani. Sirbaaf bahanii morman dhooffatani. Maal taatani? Kanaafuu obsaa, haa waan fedhan haa fidanii ajjeesanii. Kaameraa afur fidanii haa ajjeesanii. Xiyyiitiitti tokkosanii haa ajjeesanii. Xiyyiitii nutu bitee harka kaayee miti deemaan rakkoo qabu. Yani ija keenya afur fidanii xiyyiitiitti tokkosanii haa ajjeesanii. Gaafas laallaa jechuudha. Ajjeesanii kan jettanii miskiina hadaa keessaa qabdanii ajjeesuudhaaf hin deeminaa. Haa fidanii ajjeesanii. Ol baasanii jechuudha. Ol baasanii, uummata afotti ol baasanii haa ajjeesanii. Bakka maal rakkoo qaba? Bara dhoofnee, mala dhoofnee laallanna kaa nutis. Kanaaf hin jarjarinaa. Isaantu fideetiin bar dhiira gudeedee. miti bara. Waan zamana durii Minilik isaan irra godhaa tureetiin jedhe fidaniitiin practice uummanni isaanii rabbayaa ture fidaniitiin mul'ifatanii bara. Kalaas, karaa isaan deeman irra deemnaa jechuudha. Nuti sijjamir takkaa uummata harka dhiigaa taanee hin beeknu. Takkaa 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 Arsiin gumaa nama saba waliin qabdu hin qabdu. Arsiin gumaa ganda waliin qabdu hin qabdu. Takka Arsitu nama akkasii nurraa ajjeese nuun jedhanii hin beekan. Takka gumaa hin qabnu namaa walitti. Obsa na fixachiisan waan ta'eef, laalee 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 laalee, TikTokii kana keessa deemee laalee laalee laalee, obsa na fixachiisan. Obsatu as na gahe. Cadheessatu as na gahe. TikTokii dhiisuudhaaf TikTokii Rabbiin suusii nutti godhe. Bar TikTokii akka dhiisaniin hin qabnu bar. TikTokii dhiisuuf TikTokii Rabbi suusii nu godhe. Akkam gootanii bakka adada scroll ol gootee laaltuuni bakka waa wayititu jira, waan nafa keessaa dhash si jedhu wayii jechuudha. Usuunii obsa jettu wayii nafa keessaa waan si dhooyu wayititu jira jechuudha. Tani waan osoo ibiddi jiraate dhattee dhab keessa jettu wayititu jira jechuudha. Gatii kana ta'ee fi anammallee irra deebee irra deebee irra deebee wanni isiniif himu, namallee arrabsina. Wacaan hin beekamu. Namallee arrabsina. Manyanyanyanyanyan jedhina asirra yaatanii. Dhiirri kennas dhalaan kennas. Ani waa hedduu jechuu osoo danda'u callisaa jira. Inni kunoo gabbahee tokkoof duuba kaayee osoo irraa lallabe bar, nama 1000 san, 2000, 3000 san hin fidaa bar. Hin barbaanne. Nan barbaachisu, ani intala hayyuuti jechuudha. Intala gootaati jechuudha. Sanyii leencaati jechuudha. Gootota meeqa maal? Nadhii Gammadaa achi gootota hedduu fixannee bar nuti. Wanni Arsiin jechuudha kutaa kun, wanni Arsiin Oromoof Oromiyyaaf taate yoo gadi laalani bineensi mukaatu nuuf hima nuti. Wanni Arsiin Oromoof Oromiyyaadhaa taate osoo waan dhugaan ka'uun dhuti, bineensi mukaatu iyyuu dhugaa kenna nu ragaa jechuudha. Bineensi mukaayyuu jechuudha. Kanaafuu obsa hin jarjarinaa. Taf taf hin jedhinaa. Qabanii fidanii laallattanii ooltanii bultanii sa'aatii san dirqamaas fiduu qabdanii hadadadadadadad hin jedhinaa. Wal jalaa hin wacinaa. Suuta. Maa ka kaleessa du'e hadhaa du'e illee tokkuma bara. Kan kaleessa du'ee fi kan ji'a 3 booda du'e illee, ji'a 3n dhuftu du'e illee tokkuma. Lubbuma ilma namaatii jechuudha. Kanaaf obsa. Nageenyi yoo bu'e ammoo bareeda. Nageenyi yoo bu'e, an nama nagaatti amanu. Rabbiin nagaa haa buusu. Rabbiin fala haa buusu. Rabbiin jidduu tanatti lubbuu miskiinaa ta darbaartu tana Rabbiin haa oolchu. Waan biraallee hin jedhu ammallee taanaan. Waan biraallee hin jedhu. Rabbiin lubbuu miskiinaa bayaartu tana. Lubbuu hiyyeessa dalagachuu biyyaa bahee kana. Lubbuu jechuudha haati saa tokko qabutti gurgurtee, oorruu qabdutti gurgurattee, jireenya qabdu hundatti gurgurattee, biyyaa baaftee, narraa jijjiiraa biyyaa baaftee, narraa jireenya kana.